Aadaa Oromoo keessatti ilmoon namaa kun uumama hundaaf bakka kenna. Uumama hunda dhageeffata. Uumama hunda sirnaan ilaalaa nagahaan jiraata jechuudha. Misooma inni jennu diinagdee inni jennu kun kana keessaa baha. Kana keessaa dhalataa jechuudha. Yoo uumamni hundi nagaa qabaatan kana gochuu beektaa seera raammoo raaratti jedhee raammoo ijaan mul'atuuf ijaan hin mul'anneefi seera tume. Seera mukaa mukonnoo jedhee seera bosonaa fi bineensa bosona keessa jiraatu kan lafa keessa jiraatu dabalate seera dheedaareeraa jedhee yookiin seera maddaa margaa jedhe seera bishaanii fi waan bishaan keessa jiraatu kana hunda uumamaaf bakka waan kennuuf yoo kun hundi eegame misoomni jiraa jechuudha. Yoo kun hundi eegame diinagdeen jiraa jechuudha. Ilaalchi Oromoon diinagdeef qabu isa kana nama sadarkaadhaan qooduun hin jiru gadaa keessa nama gartuudhaan ka adda qoodu kun gadaa Oromoo keessa hin jiru beektaa. Warra olaanaa warra jiddugaleessa warra gadaanaa gabaabaa dheeraan yookiin warra akkasii gosa gadaan gosa olaantuu jechuun hin jiru. Namooma irratti ijaarame gadaan kun nama miti bineensa kaaniifuu jenne miti namooma irratti ijaarame waan ta'eef gadaa keessa wanni akkasii hin jiru jechuudha. Sirni burjaazii sirni akkasii kun gadaa Oromoo keessa aadaa Oromoo keessa hin jiru. Nama kamiyyuu ta'e gosa kamiyyuu ta'e biyya kamiyyuu dhufe aadaaf duudhaa Oromoo kana barbaada jennaan lakkii ati gosa kanaa gosi kun gadaatti makamuu hin danda'u jedhee ofirraa hin deebisu. Sirriitti hubatamuu qaba. Itiyoo Telekoom tajaajilawwan isaa qulqullinaan barbaadamuun lammiilee hundaaf dhaqqabamaa gochuuf carraaqii gochaa jiru cimsee itti fufuun akka irraa eegamu mana marii bakka bu'oota uummataatti itti waamamtuun itti aantuun mootummaa aadde Masaraat Hayilee himan. Hojii raawwachiiftuu olaantuun Itiyoo Telekoom Fireewoot Taamiroos bara 2017 qofa gandoota 1000 ta'an fayyadamtoota tajaajila Telekoomii gochuuf hojjetamaa akka jiru himan. Kibree Jalaalam gabaasa dabalataa qaba. Mana marichaatti itti waamamtuu itti aantuun mootummaa aadde Masaraat Hayilee Itiyoo Telekoom dinagdee dijitaalaa Itoophiyaa mirkaneessuuf hojiiwwan jajjabeessaa ta'an raawwachaa jiraachuu himani. የህዝብ ውክልና ስራ አንዱ ከህዝብ ተወካዮች ምክር ቤት አራቱ ተልእኮች አንዱ ሲሆን hojiiwwan bakka bu'ummaa hawaasaa ergamoota manni maree bakka bu'oota uummataa afur qabu keessaa isa tokko yoo ta'u heera mootummaa kabajuudhaan uummata bakka buuneef hojiiwwan raawwatamaa jiran hordofuu fi deeggaruudha. Bu'uuruma kanaan daawwannaa dirree irratti gooneerra. Dinagdee dijitaalaa biyyattii ijaaruuf hojiiwwan raawwatamaa jiran gaarii akka ta'e hubanneerra. Tajaajila bilbilaa intarneetii fi kanneen biroo qulqullina barbaadamuun lammiiwwan biyyattii hunda qaqqabsiisuuf daran cimsee hojjechuutu irraa eegamas jedhaniiru. አካታች የሆነ የህብረተሰብ ተሳትፎ hirmaannaan hawaasaa hirmaachisaa gochuun lammiilee walqixa fayyadamtoota gochuuf xiyyeeffannoo barbaada. Itiyoo Telekoom tajaajilawwan bilbilaa intarneetii fi kanneen biroo walirraa hin ciccinne saffisa barbaadamuun lammiilee biyyattii magaalaatii fi baadiyaa keessa jiraatan qulqullina maluun itti fayyadamtoota gochuuf ciminaan hojjechuutu irraa eegama. Walitti qabaan koree dhaabbii dhimmoota dhaabbilee mootummaa mana marii bakka bu'oota uummataa Profeesar Mahammad Abdoom dhaabbatichi dinagdee guddina biyyattiif utubaa ta'aa jiraachuu ibsani. Itiyoo Telekoom አይኮን ሆነ ተቋማችን ነው። Itiyoo Telekoom dhaabbata kaaniif fakkeenya gaarii ta'uudha. Umrii dheeraas dhaabbata qabuudha. Umrii dheeraa qabaachuun baay'ee nama boonsa. Umrii dheeratanii hanga umrii ofii hojjechuu dhabuun garuu nama qaanessa. Dhaabbatichi garuu hojiiwwan nama boonsan hedduu hojjechaa jira. Tajaajila bilbilaa dabalatee dhaabbilee faayinaansiif kanneen biroo waliin hojjechuun guddina dinagdee biyyattiif utubaa ta'aa jira. Eeqaa miseensonni koree dhaabbichaa Itiyoo Telekoom irratti kaasan keessaa dhimmoonni qulqullinaa fi kaffaltii tajaajilawwanii wajjin wal qabatan isaan muummeeyyiidha. ቴሌኮም አገልግሎት እንግዲህ በሀገራችን ጥሩ መሻሻል tajaajilli telekoomii tajaajiloota biyya keenyatti fooyya'insa gaarii agarsiisan keessaa tokko ta'uun isaa ifa. Rakkooleen jiran walirraa ciccituu fi iddoowwan tokko tokkotti immoo cufamuu tajaajilaati. Akkasumas maallaqni meeshaalee tajaajilaaf baasnuu fi tajaajilli argannu waliin gitu. Rakkoolee kanneenii fi qulqullina tajaajilaa wajjin wal qabatan kanneen biroo furamuu qabu. Tajaajila bilbilaan maamiltoota miliyoona 80 ta'an qaqqabuun danda'amuu kan eeran hojii raawwachiiftuu olaantuun Itiyoo Telekoom Fireewoot Taamiroos rakkoolee eeraman walduraa duubaan furuuf hojjetamaa jiraachuu ibsani. እናንተም እንደገለጻችሁት የምትቆሩበት አንጋፋ ለባለፉት 130 ዓመት akkuma isinuu ibsitanitti kan itti boontan waggootii 130 darbaniif hangafummaadhaan hawaasa keenya tajaajilaa dhaabbata ture. Ammas ciminaan gara fuulduraatti imalaa jirra. Hanga kurmaana kanaatti tajaajila bilbilaan lammiiwwan miliyoona 80 ta'an bira geenyeerra. Tajaajilawwan intarneetii, teeleebirrii fi kanneen birootiinis diinagdee dijitaalaa ijaaruu irratti argamna.
qulqullinni eegamu irra ga'uudhaaf yeroo fudhata. Dhimma kafaltii tajaajila wajjin wal qabatee dhaabbatichi baajataan of danda'ee hojjechuu dabalatee mootummaanis galiiwwan barbaachisoo ta'an waan nurraa eeguuf gara fuulduraatti kunis kan fooyya'u ta'a. Karoora hojii bara 2017tti gidduu galeeyyii tajaajila dhaabbatichaa babal'isuu fi piroojeektoota haaraa ijaaruudhaan gandooti baadiyyaa 1,000 bira ga'uuf hojjetamaa akka jiru ibsa isaaniirraa hubatameera. Mana marii bakka bu'oota uummataatti miseensonni koree dhaabbii dhimmoota dhaabbilee misoomaa mootummaa akkaataa hojii dhaabbatichaa deeggaruun daran cimsuun danda'amu irratti mari'ataniiru. Pappayyaa soorachuu sirna nyaataa daakuu fi madiinummaa qaamaa cimsuun kaansarii fi infekshinii garaagaraa ittisuuf kan gargaaru ta'uu ragaaleen ni ibsu. Waa'illi keenya jaldeessi Baqasaatti bakka hojiif gara magaalaa Baatuu Weetaa imaletti namoota kuduraa fi muduraa gurguran dubbisee waan qopheesse qaba itti dhiyaadha. Bakka itti argamu kun karaa guddaa Finfinneetii gara Hawaasaa Mooyyaleetti baasu. Seensa magaalaa Baattuutti argamna. Magaalli Baattuu iddoo oomisha kuduraa fi muduraati. Naannoo kanatti amma imaltoonni asiitii gara Hawaasaa Mooyyalee deemanii naannoo kanatti kuduraa fi mudura bitachuun kan imalanii jechaadha. Naannoo kanatti egaa paappayaa akkasuma kuduraa fi muduraa hedduutti argama. Paappayyoo meeqa? 250 fi 300. Guddanne? Guddanne. Akkasuma ka 250 fi ka 300 tu jira. Qola irraan baasu dha. Akkuma nyaatamuun irraa baa malee qola irraan baasan. Mee fireen keessa? Firee qabu gurdaa. Kun fireen qaba jechuudha. Fireen qabne jechuudha sooloodha. Nuka firee qabu kan firee qabu juusii malee qurxiin nyaataa. Juusii kun kan nyaataa. Qurxiin kun kan nyaataa. Maqaan kennu? Maqaan kee Abdiisaadha. Yoo biraa kaatee gurguruu jalqabdas? Maqaa tokko lama. Tokko tokko? Mi'a? Seeraan mi'a. Damma kursa coggaarraati. Isin yaaba. Nyaataa ka kursa coggaarraati garama kana. Laphee qabbaneessa. Coggaarraa wali agartu. Achiin gamaas kun abaabiin hin jira qorchi kalee. Amma kami fudhanree? Suree ka sadii siin yaabamu feestaala guddaan. Guddatire sadii nu guddate. Guddatu mee amma hojjetamee sittaa wanti famu. Fireen gurgurtu? Paappee saatiin takkattiin kakuma 500 ture 2,500 galee. Amma nullee. Achi daballaan si dabaltati? Eegaa. Bilchaata. Maatii ol geessu kana paappee. Warri karaa deeman baay'ee san bira dhufe nyaatu. Naa feestaala 30 Aduma jennu kuduraa fi mudura kana keessaa paappayyaan faayidaa guddaa kan qabu jechaadha. Sooranni paappayaa faayidaa nuuf kennu hedduu keessaa muraasni isaa daakamuu soorataaf infekshinii garaagaraa illee qaama keenyarraa ittisuu danda'a. Paappayyaan fayyaa gogaa keenyatii fi qaama keenya cululusuu kan danda'u jecha. Dhukkuba ilkaanillee fayyisuu fi faayidaa guddaa qaba jecha paappayyaan. Paappayaan rifeensa keenyallee eeguu keessatti qulqullinnaan kan nu fayyadu jecha. Akkasuma dhibee onnee irrallee nama bararuu danda'a. Kanaaf egaa paappayaa soorachuun faayidaa asii olitti tuqne kana argachuu dandeenya. Kanaafuu magaalaa Baattuu namoonni dhufanii keessattuu seensa Finfinnee irratti kuduraa fi mudurii baay'een kan gurguramu jechaadha. Kanaaf egaa nulleen naannoo paappayaa gurguram kanatti binnee soorannee jirra. Egaa isinillee karaa kana gaafa imaltanu paappayaa soorachuun faayidaa asii olitti kan argachuu akka dandeettan. jira bitaa mirga laallatutu nurra jira har'a ijoolleen Oromoo doktoroonni profesoroonni waa'ee nageenya kan baratti ijoollee meeqatu jira waa'ee nageenya akkamitti akka nageenyi haa mari'annu tooftaa biraa haa uummannu tooftaatti olii galluun maaltu jira tooftaa namatti olii galla jennu koottaa galaa nun baafne kun bar kana wayyaanii itti fayyadamtee jirti amma maali tooftaa olii galu afaan tokko dubbanna obboleessatu achi jira obboleettitu achi jira obboleessatu miidhamaa jira obboleettitu miidhamaa jira yoo tana goone hoo Oromoon waggaa 150 rakkate san 150 illee hin bulcha gonkumaa Oromoo harkaa eessattuu sossootu yoo walii galuu baanne hoo karaa sareen tolchite waraabessi seenaa walii galtee dhabuun keenya kun bada Oromoo walii haa galu yaboo waaqa laala yaboo lafa laala Oromoo walii haa galu tana lallaba galti nagaa galgalti nagaa galti nagaa galgalti nagaa warri nagaa waare nagaa nageenyi haa itutu nageenyi haa bu'u nageenyi haa itutu nageenyi haa bu'u nageenyi jireenya dhala namaati nageenyi jireenya dhala namaati nageenya gatii kaffallee hin dandeenyu nagaa tilmaamne hin dandeenyu irratti hojjetuun ala
Oromoo nagaa buufnu, Oromoo nagaa buufnu, Oromoo nagaa haa buufnu. Nageenyi waan guddaadha. Nageenyi jireenya dhala namaati. Nageenyi jireenya dhala namaati. Oromoo nagaa haa buufnu. Oromoo har'a nu abbaa biyyaati. Nagaa haa lallabnu. Fuula fi qalbii keenya gara nagaa haa deeffannu. Fuula fi qalbii keenya gara nagaa, yaada keenya gara nagaa haa deeffannu. Nagaa.